Allahu, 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 Allah, Allahu, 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 Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu. Daawwattoota Oromiyaa Islamic Television, bakkuma jirtan maratti nageenyi Rabbii isinitti haa ga'u jechaadha. Akkuma beekamutti jiini ji'a hajjiitii hawaasni muslimaa biyya addunyaa tana mararraa mana Rabbii ka islaamni qiblaa godhatee itti garagalee salaataa jiru san, hawaasni islaamaa bakka jirurraa nama Rabbiin laaffiseef waamicha Nabiyyulaa Ibraahim alayhi salaatu wassalaam awwaate san, ka Rabbiin waami jedheen san, kan bakka biraa jiru hundaafuu assalaamu alaikum isinin jaa. Qilleensarraan Sheekh Hazaaliin na wajjin jira. Biyya Makkaa, biyya Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam isaan na wajjin jira. Waa'ee hajjii ilaalchisee sanirraayin gaafii waan Rabbiin nu laaffise gaafadha. Sheekh, assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkam Sheekha? Akkam, nagaa fayyaadha? Nagaa, alhamdulillah, galata Rabbiiti. Alhamdulillah, baga jiraata. Mee Sheekha, insha Allahu ta'ala baga waamicha keenya awwaatee Oromiyaa Islamic Television irratti sarara bilbilaatiin nuuf dhiyaatteen siin jaa. Galataama, illee kanarratti isin gaafattanii jechuudhaaf guddaa isin galatoomfadha. Hawaasa keenyallee akkasuma waan Rabbiin walaafisee isaaniif dabarsuudhaaf kutaawaadha. Jazaakallah. Sheekha, mee duraan dursee akkuma beekamutti mee daawwattoota keenyaanin wal si barsiisa. Sheekh Hazaaliin eenyu? Mee eessa dhalatee, eessa qubata yeroo ammaa? Maqaan kiyya akkuma amma jettan kana maqaan rasmii Sheekh Ghazalii Haji Faahaa Haji Awsiiti. Ani akka dhalootaatitti biyya Baalee gosti Oborraadha keessatti amma Makka qubadha. Jazaakallah, galatoomii Sheekha. Yeroo hedduudhaaf gama sarara adda addaatiin, gama Feesbuukiidhaatiin, akkasumatti illee gama Yuutuubiidhaatiin si daawwachuu turre. Hawaasa keenyaaf gorsa adda addaa kennaa jirtanii, akkasumatti illee hujjaaju Beeytillaahi Haraam biyyoota Ameerikaa, Awustiraaliyaa, Awurooppaa hundarraa dhufan tajaajiluudhaan, barnoota kennuudhaan akkasitti jirtanii galatooma. Bara 2009illee yeroo achi dhufne akkasumatti illee isinumaatu tajaajila adda addaa nu kennee, karaa nu garsiisee, akkamitti mana Rabbii kan hajjii goonaa ilaa hanga hajjii irraa baanutti akkasi barnoota islaamaatiin nu bira dhaabbatee galatoomin siin jaa. Itti aansuudhaan hawaasni keenya yeroo ammaa kan biyya Makkaa qubatan hedduudha. Aalimman sababa mootummaa biyyaatiin ari'amanii, reebamanii bara dheeraadhaaf achi qubatan doktoroota hedduutu jira. Mee kana keessa sheekan fi hawaasni keenya hangam takka achi keessa kan qubatu? Wallahi, kanarratti wanni jiru biyyi tuni biyya akkuma beektan biyya Makkaati, biyya bu'uura diinal islaam irraa maddu, madda islaamii gaafa duraallee irraa nu ga'e. Biyyi Makkaa qiblaa nama islaama ta'e hundaati, osoo gosa kanaa fi kan hin jedhin, osoo bayaateensaa kaabaa kibban jedhin, biyya hundarraa biyya namni gara isiititti yaa'ee sanitti deemee isii san keessa qubatudha. Kan ta'e warra keessa qubatu ulamaani kennallee ka karaa seera qabeessaatiin as keessatti jiraatan, ka as keessa turan tokko lamaa miti, akka Dr. Shakur Muhammad Ahman, akka Dr. Usman, akka Dr. Bizeli, fi kana fakkaatan ulamaani kenna gurguddaan tokko lamaa miti. Akkasuma du'aanni kenna warra as keessa ummata barsiisan kunillee hedduudha. Akkuma isaan dalagoonni warri waa dalagatanillee shabaabni dargaggeessi kennaa fi gadiira akka dubartiillee ummata guddatu as keessa jira jenneetii yaadna, baarakallahu fi. Maasha Allah, akkasumatti illee safara gama biyyaa deemtee maatii ziyaartee deebitee akkam ture? Bareeda, ji'a 2, ji'a 1 fi bultii 15 biyya turee dhufe. Biyyi bareeda, alhamdulillahi rabbil alamin, garuu wanni tokko tokko kan waliin dhageenyu kun homa jiraati. Kana armaan tana namni gara hajjiidhaatti fuula deebi'ee wanni karraa barbaachisu ummata islaamaa bakka maratti rakkinna isarra jiru, tumamaa, hidhamaa fi ajjeefama isarra jiru Rabbi irraa haa kaasu, ummata islaamaa akka walitti qabaatitti jechutti kadhatuudhaan wajjin, keessattuu ummata biyya keenyaa ka miidhamaa jiru, ka tumamaa jiru, ka hidhamaa jiru kanaafis Rabbi kadhatu waan nuuf tolu. Waan biyyaafis tolu, waan misooma biyyaatiifis tolu akka Rabbi nuu fidu, waan zulmii akka Rabbi nurraa kaasu, miidhaa akka Rabbi nurraa kaasu, martinuu hajii kana keessatti jajjabaatee kadhatu barbaachisa. Walii galatti biyyi bareeda, roobnis bareeda, akka gaarii rooba kinu qabdi. Insha Allahu ta'ala rooba nagayaallee Rabbi nu haa buusu jenna. Aamin, jazakallah. Akkasuma oduun dhagayaa jirrus hawaasni koree fala barbaaddu muslimaatilleen gariin bara dabree gallakkifamanii, gariinleen kunoo torbaan kana keessa gallakkifama ja'anii turanii, waan kana hangam takka dhugaadhaa irraa quba qabdanii, sheekh? Wallahi waan kanatti rarra'u waanuma waliin alaa dhageenyu kana malee wanni achitti kophaa namni dhaga'u hin jiru. Kuni dhagahuu waliin dhageenye, garuu Rabbii keenyarraa wanni nuti kajeellu warra hidhaa jiru hunda, karaa maleedhaan ka hidhame hundaa Rabbi nu haa baasu jechuu ni kajeellaa, ni kadhannallee, kadhadhaa jechuullee waliif ni dhaamna. Wanni haaronni kophatti quba qabnu hin jiru, garuu meediyaa irratti dhageenye kana nu martinu. Maasha Allah, Rabbiin dhugaa godhuu hawaasa muslimaa isaaniin sabeessee biyyaafillee Rabbiin walaba biyya teenyallee Rabbiin haa godhu. Mee sheekha, yoo as deebine gama Makkatul Mukarramaa, biitti tun biyya amantii islaamaa keessattillee kan jabduudhaati, biyya Nabiyyiidha Muhammad sallallahu alaihi wasallami. Mee biyya tana keessatti hawaasni dargaggoonni amantii islaamaa hangam takka irra jabaatee barachaa jira? Wallahi biyya kana keessatti akkuma beektan biyyi biyya amantiin islaamaa irraa burqee, akkuma san barnoonni karaa hedduun waan biyya kana keessatti argamuuf, warra Rabbi laafiseef yoo oguma ofitti laafe malee, namni Rabbi laafiseef barnoonni karaa madaarisa karaa mootummaatiin ta'inaa, karaa masaayikaa ulamaa irratti qara'uudhaatiin ta'inaa, karaa ammootu ummata saba ofii mashaayikaa ulamaa keenyaa akka ulamaa biyya keenyaatitti jechuudha isaanirraa baratu ta'inaa, kun akka gaarii karaa jaaliyaatiin illee laafifamee fi akkuma gaarii walirraa barataa jira. Insha Allahu ta'ala warra amma dura wanni sun hin laafiniif illee Rabbi haa laafisuuf jenna, keerra jirulleen akka itti jabaatu jenna. Baarakallahu fiik. Jazakallah. Mee inshallah hajjiileen kun akkuma beekamutti umraa irraa ba'anii hawaasni muslimaa biyya adda addaatirraa amma hajjiidhaaf qophaa'aa jiranii guyyaa Zulhijjaa kanaa fi mee namoonni achi jiru kun hajjiin tun yeroo bultii hangamiif deemti, mee namoota daawwattoota keenyaaf akka ibsituun barbaade? Duraan dursinee hajjiin rukni arkaana islaamaa irraa tahe, arkaana islaamummaa shanan jedhamu keessaa hajjiin isa tokko. Namni dandeettii qabu umrii isaa keessatti yeroo tokko hajjuun dirqama isaati. Hajjii kana keessatti wanni hundi seera irratti dalagamuu qabdi. Shari'aan islaamaa akkaataa itti goote qabdi. Duraan dursee namni hajjii deemu kun wanni isarraa barbaachisu, namni kun nama aqiidaan isaa qulqulluu ta'uu barbaachisa. Ka Rabbuma tokkochatti amanu, ka isa qofa gabbaru, ka isaa waliin waan takka bira kaa'ee waan biraa hin waamamne, ka waan biraan kajeelle, ka waan biraa irraa waan hin abdanne akkasii ta'uu qabaa. Qulqulleessee Rabbumaaf jecha ruknii Rabbiin narra kaa'e san ofirraa geessa jechuudhaaf hajjii kan godhutu isarraa barbaachisa. Wayita kana ammas akkaataa hajjii kana itti dalagullee yoo ofii beekes irra deddeebi'ee laallatee, yoo kan beeynes tahe warra beekota irraa baratee, akkuma sana ammas rufqaa saalihaa, nama gaggaarii, nama yoo inni dagate isa yaadachiisu, yoo inni balleesse ka isaa qajeelchu, yoo inni waan tokko tokko godhe ka isaa sirreessu waliin deemutu isa barbaachisa. Kanaafuu hajjiin guyyaan hidhatan nama biyya sana keessatti hiikkatee asirraa jalqabu keessatti guyyaa saddeetaffaadha. Ji'a hajjii guyyaa saddeetaffaadha asirraa gara Minaatitti socho'amaa. Achirraa kaasee guyyaan sagalii ka Arafa dhaabatanii, guyyaan 10 iidaa, san booda guyyaan 3 ayyaamu tashriiq jedhama. Isa kana akkaataa inni itti dalaguu qabutti dalaguutu barbaachisa namni hajjiidhaaf bakka sana dhufe. Kanaafuu duratti wanni barbaachisu walitti qabatti waan deemuuf kana, waan ilmaan ofiin dhiisee, biyya ofii dhiisee, duniyaa guddoo baasee, rakkina karaa imala kana hunda baasee karaa deemu kana waan jabaa tokkoof deema jechuun qalbii isaa keessa jiraatee, waan Rabbiin narra kaa'e tokko geessa jechuu kana mataa isaa keessaa qabaatee, waan saniif jecha gara Rabbii ofiitti deebi'ee balleessaa qabu hundarraa tawbatee qulqullaa'ee achitti akka dhiqatu ta'uudha qabaa jenna. Baarakallahu. Yaa guyyaan illee dhufaa jira guyyaan Zulhijjaa san bultiin guyyaa sabtii kana fakkaata. Mee guyyaa sabtii kana garam deeman tiibaan haala akkamiin deeman mee isarraa eegalanii ilaa isa dhumti? Hajjiin tuni akkaataa sadi qabdi namni hajjii hidhatu. Akkaataan sadii kun namni alarraa dhufu miiqaata jedhamee waan shari'aan keessattu jira. Bakka shan irraa hidhatanii silaa aslitti seenu namni alarraa seenu. Yoo nama biyya keessaatis ta'e bakka irraa hidhatu qaba. Garuu namni alarraa seenu yoo hajjii qofa hidhatee seene gaafa seene san irraa hiikkatuun isarra hin jiru. Hajjii qofa yoo hidhatee seene. Yoo umraa qofa hidhatee seene ammoo umraa san geessee hiikkatee guyyaa 8 asirraa hidhata. Akkuma san yoo hajjii fi umraa walitti qabee qiraana waan jedhamu walitti qindeessee gara kana ka hidhatu taate haga gaafa Arafa dhaabatee guyyaa iidaa hiikkatuutitti hiikkatuun isaaf hin ta'u. Garuu nama ka hajjii qofaa hidhate Arafarraa deebi'u malee hin hiikkatu. Ka hajjii fi umraa walitti qabellee Arafarraa deebi'u malee hin hiikkatu. Namni tamattu'aa namni dura dhufee umraa kophaa hidhatee umraa dalagee geessee hiikkatee Makkaa kana keessa jiraate guyyaa 8 san warri hin hiikkatinii fi inni ka hiikkate kun guyyaa akkuma gaafa dura umraa hidhatuu sanitti qulqulleeffatee qaama ofii dhiqatee waan ofirraa deemsisuun barbaachisu rifeensa ofirraa haaduun barbaachisu. Shari'aan haadhi isaan dhoobdeen ofirraa deemsisee kotteedhas ciratee tolfatee qaama dhiqatee wayita duhaadhaa jechuun ganama akka lakkoofsa biyya keenyaatitti sa'a 3 sa'a 4 akka lakkoofsa biyya kanaatitti sa'a 9 fi sa'a 10 gidduutti gidduu kanatti kurfaa'ee gara Minaatti deema guyyaa 8 kan. Guyyaa 8 namni hidhatee namni biraan irra jiru akkasumatti gara Minaatti deemti. Guyyaa kana deemanii mina buluun naadha. Zuhurii achitti salaatuudha sunnaa minatti guyyaa 8 zuhurii minatti salaatu sunnaadha. Zuhurii magriba ishaa'ii surii achi bulan jechuudha. Minaa kana bulanii. Namni boruu guyyaa Arafaati. Guyyaan Arafaa guyyaa jajjabaa guyyaa hajjiin Arafaa ka jedhamu. Namni Arafaan sun jalaa dabarte hajjiin jalaa dabarti guyyaa 9 Arafaa san dhaabatee achi keessa oolutu barbaachisa. Guyyaan sun guyyaa Rabbiin malaayikaa isaatiif illee ummata akkanaa qaba gabroota akkanaa qaba jedhee ittiin dhaadatu. Waan san ta'eef guyyaan sun guyyaa ofiisillee akka gaariitti du'aayii godhuu barbaachisu. Ilmaan ofiitiifillee akka gaariitti du'aayii godhuu barbaachisu. Obboleeyyan Islaamaa hundaafuu akka gaariitti du'aayii godhuu barbaachisu. Akkuma san biyyaatillee guyyaa akka gaarii du'aayii godhuullee barbaachisu. Guyyaa du'aayiilee namaa qeebalamtu. Guyyaa kana Arafaa keessa oola guyyaa 9. Guyyaa 9 Arafaa keessa oolu kana wanni nutti oolu Arafaa keessa seene bakka kanaan hubadha. Arafaa keessa yoo seenin naannawa san dhaqee fi bakka namni qubate qubateen isaaf hin ta'u. Arafaan daangaa qabdii daangaa ishii kan keessa seenu namni marti dhiiraa dubartii hubatuu barbaachisa. Eega Arafaa san keessa seenee achi keessa oola haga aduun seentutti wayita aduun seente achirraa gara Muzdalifaatitti as deebi'anii Muzdalifatti wayita as deebi'an magriba ishaa'itti achi dabarfatanii guyyaa Arafaa oolan kana zuhurii irratti zuhurii fi asirii walitti qabanii rakaata 2 2 salaatan gabaabsanii jam'ii godhanii jechuudha. Jam'aan waqa turan. Salaata zuhuriitiif salaata asirii walitti qabanii rakaata 2 2 salaatanii magriba ammoo wayita san gara Muzdalifaa waan deemaniif gara ishaa'itti achi goodaanfatanii wayita Muzdalifaa gahan achitti salaatanii Muzdalifaa keessanii bulanii irra guddaa halkanii Muzdalifaa keessatti tahuudha wanni barbaachisu. Muzdalifaa san keessa eega bulan booda halkan kana wanni dalagan hin jirtu. Halkan kana Rasuulli sallallahu alaihi wa sallam ni rafan halkan kana waan guyyaa boruu guyyaa iidaa dalagaan guddoon jirtu halkan kana sunnaadha raahaa godhuu barbaachisaa irrafanii. Yoo namtichi zikrii illee godhe akira leelli illee ta'ee yoo waan garii yoo ka dalage homaan qabu maratti halkan kana eegatti bulanii ganama wayite salaata fajrii salaatanii jedhan achitti mashaarul haraam takka bakkuma qubatanitti du'aayii akka gaariitti ni godhatanii yoo achirraa ife ammoo gara Minaatitti deeman achirraa gara Minaatitti deemanii ammoo isin gara Minaa deeman kuni ganamni iidaa har'a jechuudha guyyaa 10 jechuudha. Ganama kana namni Minarraa wayita gara Muzdalifarraa wayita gara Minaatitti dhufu wanni inni dalagu boolloo aljamratul kubraa boolloo guddoo darbataa. Boolloon guddoon tuni aduma itti wayitan Muzdalifarraa dhufan itti dhufan xiqqoo jedhamti, eegasanii ta gidduuti jedhamti, ta sadaffaadhaa tun gara kaabaatitti itti aanti. Isii takkittii qofa darbatan guyyaa iidaa. Guyyaa iidaa guyyaa 10 kana ta Muzdalifa bulanii dhufan kana boolloo guddoo qofa darbatanii dhagaa 7 darbatanii dhagaa hundaa Allahu akbar Allahu akbar jedhaa waliin darbatan. Eega boolloo darbate booda namni waan qalu ofii qabu ka ofii qaluu barbaadu waa qala. Yookaan ammoo kaampaanii tasaa'u sharikatti kennee jiraate mataa haadataa sanitti aansee mataa hin haadataa haadutu irra caalaa yoo gabaabsee illee numa ta'a. Dubartiin ammoo wali qabdeetuma qaccee isaa hundarraa'u waa xiqqoo xiqqoo ofirraa murtii hin haadattu isiin. Wayita kana tahallul awwalaa hiikkate jedhama. Hiikkannaa duraa hiikkate jedhama. Uffata sileetuu ni danda'a. Waan urgaa'ullee urgeeffatuudha sunnaadha yoo hin urgeeffata. Kan booda ammaan sana wanni duraan mahzuuraata hiraamaa jedhanii irraa dhoowwame hundi isaaf bakka waan tokko malee dubartitti dhiyaatu qofatu hin taane haga xawaafa ifaabaa godhutti. Yoo danda'e namni danda'u biyyama san harama bu'ee xawaafa marraa 7 xawaafee sanirraa bahee dhaqaata 2 salaate booda taa'ii gara safaaritti ol bahee safaa fi marwaan jidduu marraa 7 fiigee safarraa ta'ee haga marwaatitti takka marwarraa wayita taphatti as deebi'u 2 jedhee akkasitti marraa 7 jidduu safaaf marwaa fiigee wayita jedhee hiikkannaa maraahu hiikkate namni warri waliin jiru san booda yoo warra waliin rafe illee numa ta'a. Eegasanii guyyaa kana amma eegaa awwalaa boolla darbatee lammata waa qalee eegasanii mataa haadatee eegasanii xawaafa ifaabaa ka jedhamu kana godhee rukniidha kunillee nafuun hin ta'u saayii jaansee godhe waa 5 dalage jechuudha guyyaa irraa galgala bultii gara Minaa deebi'a. Galgala bultiidhaaf gara Minaa deebi'a. Halkan san mina bulaa, halkan duraa kana buluun waajiba, halkan lammataallee buluun waajiba, halkan sadaffaadhaa namni sadi guuta jedhee akkasuma rasuula sallallahu alaihi wasallam sadini guutaa yoo sadin bulu jedhee hin jarjarfadha ka jedhu taate faman taajjala fi yawmayn falaa isma alayhi asma rabbiin jedhu namni guyyaa 12 san eegaaduun zawaaltee boolla 3 darbatee jedhe deemuu ni danda'a. Kanaafuu ayyaama tashriik kana wanni dalagan zikrii rabbiiti Allahu akbar jechuudha, laa ilaaha illallah jechuudha, tasbiiha godhuudha wanni dalagan isa kana guyyaa 11 zuhurii booda jechuun takka zawaala booda baduun walqixa irraa dabde booda jamraa xiqqoo dura darbatee eegasanii du'aa gidduu sanii godhatee eegasanii isa gidduu darbatee dhagaa 7 darbata hunda isiitu dhagaa hunda waliin Allahu akbar jedha. Eegasanii sadaffaadhaa jamraa kubraa kaleessa darbate san illee darbatee san booda du'aa'iin hin jiru ni deema. Guyyaa 12 illee akkasumatti isii xiqqoo kan darbatee ta gidduu itti aansee kubraa itti aansee akkasumatti darbata. Yoo guyyaa 13 bulu taate guyyaa 13 illee akkasumatti dalagaa. Akkaataan dhagaa hajjii akkana fakkaataa san booda gaafa karraa deemuudhaaf deemu xawaafal wadaa'iin godhee bahaa akkaataan hajjii itti dalagan akka gabaabaadhaatti akka kana yoo xawaaful wadaa jechuun xawaafa dhaamannaa jechuun inni kun inni waajibaa hafuun hin ta'u. Kanaafuu namni xawaafa wadaa kana godhu wayita kurfaa'ee meeshaa ofii bitachuu waa hunda hidhatee jedhe xawaafa dhaammannaadhaa kana xawaafee achumaan gara biyya isaa deebi'aa hajjii isaatii fi umraa isaallee rabbi irraa haa qeebaluu jennaa gabaabinatti akkana fakkaata jamaan. Baarakallah Sheekh Khazali jazakallah ibsa beeksisa barnoota gaarii nuu kennitee warra irraa fayyadamu rabbi nu haa godhu. Yaa'ani yeroo horii baaftee ifaajoo dila kana gootee yoonii fi rabbiin sirraan qeebalallee jabduudhaaf barnootatti hajamtii daawwattoota keenya hajjiin arkaan islaamaatirraa 5 kanaafuu waa'ee hajjiidhaa osoo hin deemneen duratti barannu hin jaa. Sheekha asirratti mee garaagarummaan xawaafa beeyna safaa wal marwaa fi xawaafa kaabaa kana jechuun namootan hedduun dogoggora si godha kana nu ibsi idduusaa. Xawaafni kaabaa ka beeytirra xawaafan kun yeroo 7 hajarul aswad irraa kaaftee haga hajarul aswaditti tokko jedhama. Kaabaa kana gara bitaatti uf deemtee deemta. Kun faallaa ta'a namni garma tokko deema kun waan nama dhibuun qabu. Bakki irraa kaasan hajarul aswad mallattoo qaba. Namni poolisiilleen achirra dhaabatee akeeku jira. Ammas ifaanis ka bakka sirrii saniin ifutu jira, ka bakka irraa jalqaban garsiisu. Kanaaf jecha isarraa kaaftee haga isa deebinutti tokko akkasiin yeroo 7 wayita naannoo ise hawaa fageessise jedhama. Achi hiitee yoo sii laafe maqaama Ibraahim duubatti salaattaa, yoo ammoo namni hedduu tahee bakka sanitti dhagaa nama godhuun barbaachisu harama keessaa bakkuma feetetti achi hiitee salaatta. Eegasanii wayita gara safaatitti ol baatu safaan kun isumatti kalaaya marwatu irratti fagaata. Safaa sanatti wayita ol baate du'aa'ii achitti sunnaa godhamtaan godhattee bakka sana irratti namni itti kata'u namni 14 fa'aa gidduu safaaf marwaa kana fiiga. Safarraa wayita kaatee marwa beektu 1 jedhama. Wayita marwarraa kaatee safatti as deebitu 2 jedhama. Wayita marwatti achi deebitu 3, wayita safatti as deebitu 4, wayita marwatti achi deebitu 5, wayita safatti as deebitu 6 marwa gubbatti geeffama jechuudha. Saayiin keessuni saayii jedhaniin jidduu safaa fi marwaa fiiguu jechuudha. Takkaa'uu jidduu safaa marwaa deemuu jechuudha. Kanaafuu mallattoon akdarri tokko jidduu san jira. Duraan bakki sun gabbisoo waan taateef bakka san Rasuulli sallallahu alaihi wasallam xiqqoo namni dhiiraa hin fiiganii. Ammaan tanallee mallattoo itti godhanii mallattoo buleedha qaba. Mallattoo bulee isa wayita geesse ni fiida jechuudha. Yoo ka dadhabde malee ni fiida jidduu san sunnaadha sunillee. Kun akkana fakkaata. Safarraa marwa wayita geessu takka jettee lakkoofsaa kana baarakallahu fiik. Jazaakallah. Bakka tanatti namoota baay'eetu yeroo bara hajjii dura dhayine sanii dogoggora hedduutu achitti argame. Safarraa eegalee ilaa safatti namni akkasitti akkan lakkaa'u ture eegana shayini akkasii miti jee itti himee ture. Inna safaa wal marwata bakka rabbiin jiru sanitti yaa. Bareeda bareeda. Sheekha mee inshaallahu ta'ala namni jechuun ibaadaan hundi soomanilleen ajrii waan inni qabu jira, namni soomane salaataatilleen darajaa hanqa qabu jira. Mee namni hajjii tana dirqama hajjii kana ofirraa gaggeesse maal argata? Wallahi kun Rasuulli sallallahu alaihi wa sallam akki jedhan nagaa rahman isaan irratti haa jiraatu. Man hajja walam yarfud walam yafsuq raja'a ka yawmi waladathu ummuhu jedhan. Namni hajjii tana hajje kaatti keessatti maafiyaan dalagin kawaan kararraa nama baasu hin dalagin raja'a ka yawmi waladathu ummuhu akka gaafa haati isa dhaltee sanitti deebi'a jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wa sallam. Akka gaafa haati isa dhalte gaafa haati isa dhalte balleessaa wayii hin qabu. Diliin wayii isarra hin jiru. Cubbuu wayii hin qabu namni gaafatan. Akkasitti balleessaa ofii dhiqatee akka gaafa dhalatee sanitti deebi'a jedhan. Amma hadiisa biraa keessatti alhajju almabruur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hajjii qulqulluu taate galanni isiidhaa takkaa'u danaanni isiidhaa jannata malee hin jiru jedhan. Jannatumaan rabbiin galata isaaf galcha. Akkana jechuun hajjan mabruur jechuun aqiidaan isaa namtichi qulqulluu keessatti taate ka rabbiif jecha hajje na haa arganii na haa dhagayanii takkaa'u haa jibalu naan haa jedhanii jechuudhaafi miti. Rabbumaaf jecha qulqulleessee ka hajje akkuma kana ammas kabajaa biyya sanillee ka eege biyya Makkaa tana akkuma kana ammas wanni inni hajjuun duniyaan inni hajjiin godhu sun illee duniyaa halaalaa qulqulluu isaa ka taate jechuudha. Duniyaa qulqulluu inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illaa tayyiban. Rabbiin gaariidha waan gaarii waan bareeda halaala malee namarraa hin qeebalu. Kanaaf jecha akka akkasii sun jazaan isaa galaanni isaa nama hajjii qulqulluu akkasii hajje ka keessatti nama hin miine ka nama tokko hin darbine ka nama hin arrabsine ka namarra hin ejjanne jannata malee hin jiru jedhanii warra akkasitti argatu. Rabbi nu haa taasisu. Baarakallahu fiik. Keessatti wanni beekuu qabnu jamaali keenya. Naam. Haqiiqatti hajjiin tuni bakka itti namni leenjisa guddaa itti fudhatu tokko. Sa. Rabbi subhaanahu wa ta'aala hajjii kana keessatti waa hedduu walitti qabee wama duraan halaal fi ta'ellee akka ati haraama kaan irraa dhoggamuu barattuuf jecha mee bultii haganaa irraa dhaabatu siin jedhee warra kee kama duraan halaala waliin jiraattu yeroo hajjii hidhatte ittiin talaayuu siin jedhee uffata akkanaatiif kama dur uffattu hin uffatee siin jedhee barnoota guddaa sii kenna bakka kana keessatti akka namni kun waan tokkorraa dhoggamuu lubbuu ofii sana barsiisu yeroo gabaabaa kana keessatti lubbuu tee sana waa hedduurraa dhoggitee hoggaa baratte. Eega san illee wayita achirraa deebite lubbuu keessan haraama waan Rabbiin godhe hundarraa qabuu dandeessa jechuudha. Rabbiin kama hajjii keessatti namallee miidhinaa jedhe. Kama hajjii keessatti waliin hamatinaa, afaaniin waa hin jedhinaa, waan badaan dubbatinaa jedhe sani ka wayita kaan illee haraamarraa nama dhoowwu. Wayita kana gaa ati hajjii keessa jiraatte, hajjii keessa jiraatuu dhabdeettillee namni Islaamaa waan kheyrii malee hin dubbatu, waan kheyriidhaa waan ajrii itti argatu malee hin yaadu, qalbii isaatti illee nama waan hifdiin qabu. Kanaaf jecha hajjii kana keessatti adabni ati barattu Rabbii kee waliin illee, Rasuula waliin illee sallallahu alaihi wasallam adaba guddaa barattee, adabni ati Rabbii waliin barattu لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك جبتك. كنما كيستي تجليه الفوتي إيتي أكتي امتحانا ربي من فرت رقا بوتي، أمة بهتنا هند رقا فرت بوتي، مكاتبا إشكنا كدهل رقا فرت بوتي. يا ربي في آتي توكو يعني أواتي أواتي تأيد أواتي تاتي أواتي Haarulleen keetuma, ni'imaallee qananiin ati nurratti gootellee simatu ni'imaa kana mara nuuf kenne. Akkuma san ammas ati kophaa gabbaramtaa, waahila wahiin qabdu, shariika wahiin qabdu jettee akkatti ragaa ofirratti jiru. Wayita kana achii galtee yoo waan biraa dalayde ammoo kan nama aalama kana hunda ofirratti ragaa gootee achii galtee badii dalayde ni akka mataa wajjin teessanii obboleessatii. Kanaaf jecha kanii waliin illee adaba si barsiisee, ilma namaa waliin illee adaba si barsiisee, nama hin tuqin, namaa waan hin jedhin hin jedhee, akkuma san hatta al'oola karaa kana keessatti sayidi hayawaana waliin illee aadaaba baratti, horiilleen tuqitti hin jedhee, waan akkanaan al'oolin jedhee sayidi illee haraama godhee. Kan bira dabree hatta Makkaa kana wayita seente muka jiidhaalleen cabsin jedhee, hatta jamaada waan silaaruu hin qabne waliin illee adaba nu barsiisa. Duuba barmoota akkanaa kan argattee muka dhaabatullee cabsuun hin ta'u, waan duraan al'oolattillee kama silaaloonni halaalii haga kan al'ooluun hin ta'u, nama kana irra ejjetuu fi waa tokko isaan jechuun hin ta'u jechuu barattee, gabbaramaan haqaan gabbaramaa ta'e Rabbii tokkocha malee hin jiru, inni waa helan qabu jechuu kana aalama kanarratti jettee ragaa ofitti gootee, Rabbiin duraanuu si quba qaba, si beeka. Eega sani achirraa as deebitee waan biraa ka dalaytu taate addiin teessoon hin qeebalamne jechutti dubbiin akeekaa. Kanaafuu wanni nama hundarra jiru awwalan gara Rabbiin fiiditti deebi'ee wayita Makkaa kana dhufe ajiriin yoo soomtellee yoo salaattellee salaata 100,000 sii lakkaa'ama. Harama san keessatti waan dhayitee ati nama hojii salaattu waan umriin kee itti dhaqqabuu hin dandeenye 100,000 salaatuun, Quraanallee yoo qaraate, zikrii Rabbiillee yoo goote, namni hattaa waan biraan beekne laa ilaaha illallahu jedhaa yoo oole irra caalaan waan naa fi ambiyoonni na duraallee jedhanii guyyaa Arafaa laa ilaaha illallahu jechuu kana jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf jecha jajjabaatu barbaachisa. Ammas du'aa'ii jabeessuu barbaachisa. Yaa Rabbi, tawfiiqa kee nuu kenni, tawfiiqa kee malee Rabbi dubbiin hin taatu. Yoo ati itti qajeelchite malee ka itti nama qajeelchu hin jiru. Yaa Rabbi, tawfiiqa naaf illee kenni. Ilmaan kiyyaaf illee tawfiiqa kenni. Haadha warra kiyyaatii fi abbaa mana kiyyaallee namni martinuu du'aa'ii walii godhee, biyya ofiitiif illee akkuma jenne san waa hundaafuu godhee, Rabbi ofiitti achi citee waa hundarraa qulqulleessee, waan naa waan kanatu waa naa godha ka jedhu hundarraa qulqullaa'ee, Rabbii tokkochatti achi citee Rabbii kan kadhatee yoo jedhe hongoon hin galu. Kanuma waan uummata keenyaaf illee dhaabnu. Baarakallahu. Baarakallah, inshallah ta'ala asirraa gabaabsaa sheekha. Inshallah akkasumatti yaani yeroo hedduu yoonii fi laallee waa'ee hajjii kana keessatti ga'ama balaan yeroo garii dhuftu bakka jamraa sanitti maali kunoo maalirraa kan ka'e mootummaalleen bakka san akka malee sirreessee tura, waan bara dabreerraa tolchee ture. Yeroo hedduu achitti namni oduun adda addaa gizee dabarsitus achitti namni hedduun du'a. Kana keessatti wanni ummata keenyaafillee, ummata Islaamaa ka afaan kana dhaga'u hundaaf wanni nuti dhaabnu tokkoffaa, wanni boolla sanitti darbatan shayxaana darbanna jedhee akka waan shayxaana bakka sanitti ajjeesuuf deemuutitti namni ija babaasee itti fiiguun kun shari'aa Islaamaatiin. Wanni boolla san darbataniif sababni gaafa duraallee yoo waan akkasii ta'e har'aan kana sunnaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam karaa nuu godhan jechuuf darbata malee, shayxaanni achitti mataa dhahuu fi dhagaa gugurdaa fuudhee kan namni gariin kophee maraan darbatee shayxaanaan laanatullahi alayka, Rabbi si haa baaru jedhee namni dalagu kuni waan shari'aa keessa jiruu miti, wanni beekuuf barbaachisu. Gocha kana kaa namni keenya suutuma deemuu barbaachisa. Itiqaan wanni inni qalbitti yaaduu barbaachisullee. Bakka kana Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ufii darbatanii akkasitti darbadhaa nuun jedhan jechuu kana beekee sunnaa rasuulaatiif dalaga jedheetuma dalaguudha. Wayita kana akka ambi fiigisan wanni isa fiigisu hin jiru, akka ambi ija babaasee nama darbee kaan caccabsee kaan lafaan ta'ee jiru san kuni nama miidhuun zulmi wayita mara haraama. Walaakin yoo sababa ati nama tokko lafaan dhooyite namni 20 30 walirratti lafa dhahee miidhame, maasiyaan kun marti sirratti deema jechuu beekuu qabda. Yaa obboleessa kiyya, ati humna qabdu, ilmi dargaggeessaa ka humna qabu, namni ani humna qaba jechuudhaaf humna ofii kan ummata islaamaa irratti fayyadatu rabbi ofii sodaatu barbaachisa. Kanaafuu ammaan tana jamaraanni akka gaarii laafee jira. Hattiin deeman takkaa'u karaan deeman karaa tokkocha wal keessa deemuun hin jiru. Namni kun laafaalleen, jabaalleen, dhiirtilleen, dubartiilleen laafinti waan darbatuu danda'anii. Yoo ammoo wanni tokko bobbuun takkaa'uu namni tokko heddummaatee isinitti dhufuu argitan, karamaa jalaa goraa dabarsaadha. Ammaan kana bal'aa karaa waan walitti nama buusuun qabu eeggataa deemaa kan nama tiisu rabbii tokkochaa, rabbi isin haa tiisu jenna. Amin, jazakallah. Akkasuma hadisa rasuulaa sallallahu alaihi wasallam yoo as deebine, guyyaa Arafaa kana guyyaa rabbiin gabroottan isaa akka malee ibiddarraa walaba baasu jaa. Guyyaan Arafaadhaa guyyaa guddaa jennee akkuma yaa rasuuli sallallahu alaihi wasallam hajjiin Arafaadha. Arafaan rukni arkaan hajjii irraa ta'e, namni Arafaa dhaabate hajjiin isaa guutamte. Rasuuli sallallahu alaihi wasallam ganama Muzdalifa bulan akki jedhan: namni salaata kenna kana dhufee salaate, kasan dura halkan tahuu guyyaa tahuu Arafaa dhaabatee jiru, akkas qabaa tafa tahuu hajjii isaa geeffate kana takkaahu dalagaa hajjii irra guddoo ishii dalage jechuudha. Maanaan hadiisa dalagaa hajjii irra guddoo waan jajjaba dalage jechuudha. Maaliif? Arafaan sun rukni waan ta'eef, yoo isin nama jalaa dabarte wanni bakka san qobbu tokko hin jiru, wanni bakka san cufaniin tokko hin jiru. Kanaaf jecha guyyaan Arafaa guyyaa jajjaba. Guyyaan Arafaa guyyaa laa ilaaha illa allah wahdahu laa shariika lahu, lahu lmulku wa lahu lhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadiir jechuudhaan rasuuli sallallahu alaihi wasallam kadhataa oolan. Dogoggora guyyaa Arafaa keessa jirurraa namoonni hedduun, keessattuu asrii salaatan booda, asriin gahe booda gara Jabalurrahmaa ol baanaa jedhanii hedduun ka rakkatanii namallee rakkisanii takkaahuu warra hojii deemaniinis addaan badanii rakkoon guddaan irra geessutu jira. Bakka Jabalurrahmaa jedhamu kana dhaabatuun rasuulli sallallahu alaihi wasallam ofii bakka san dhaabatanii jiran. Waqaftu haa hunaa, an as dhaabbadhe jedhan rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Wa Arafaa kulluhaa mawqif. Arafa wanni jedhamu kun hundi isiitu bakkuma dhaabatanii bakkuma jirtan dhaabadhaa jechuudha afaan keenyatti. Kanaaf jecha isarratti ol baana jechuudhaaf illee deemuun sunnaallee miti jechuu. Gubbaa dhaabatuun achitti ol baana jechuudha dhugaadha. Rasuulli dhaabatanii bakka namni tokko dhaabate 5,000,000 bakka namni tokko dhaabate dhaabanna yoo jedhe, har'aan tana aqliin namaatu namaan fudhatu. Waan danda'amuu miti kun. Waan kana ta'eef wanni beekuun barbaachisu maali? Dhugaadha, rasuulli bakka san dhaabatanii, rasuulli bakkuma tokko dhaabatuu qaban Arafaa kana keessa. Garuu namni hundi bakka san dhaabate yoo jedhe, akka itti nama 4,000,000 guyyaa tokko keessatti bakka takkitti kan dhaaban hin jiru. Kanaaf jecha hadiisa kana beekanii bakki rasuulli dhaabatan san illee abbaan irratti isaa hidheetti dhaabate bareeda. Inni ammoo dhagaa san gubbatti ol bahuun barbaachisaadha uumu. Rasuulli jala kana ka dhaabatan malee gubbaa san ol hin ba'an. Jala kana bakka karaa guddoo dhagaa guddaadha, siidaa guddaadha dhaabatanii rasuulli adiin moggaa hin. Kanaaf jecha achirratti ol baana jechuun ka dhiiraallee ka dubartiillee namni hundinuu achirratti ol baanee takka achirratti ol baanee suuraa kaanee warra keenya ergina. Wanni akkanaa kun waan sirriitti barbaachisuu miti. Ati qalbiin kee guyyaa Arafaa ooltu san qalbii cabsee khushuu'a jajjaba gadi godhattee, waa hunda waan biraa yaada duniyaa san dagattee, na haa arganiif na haa dhaga'anii san dagattee, rabbii kee tokkotti deebitee guyyaa san akka waan guddaaf ganiimaa guddoodhaan boojii guddoodhaan achirraa galchu ta'uu barbaachisa, yaa obboleessa fi yaa obboleettii. Jazakallah sheekha, galatoomii. Waqtii nu kennitee akkanatti gaafii deebii na wajjin godhuu keetiif baay'ee galatoomii. Inshallah bal'oodhatti yoo rabbi jedhee gama iskaaypiidhaatiin wal dubbisna. Sheekan ulamaa'ota doktoroota keenya kan biyya Makkatul Mukarramaa jiran hundaa fi laayisa jiran hundaa ganaa bal'oodhatti wal agarra yoo rabbi fedhe. Mee sheekha, dhaamsii ati asirratti inshallah qabdu hawaasa keenya daawwattoota keenyaaf kan biyya jiran laalchisee, kan biyyatti rakkachaa jiru, kan mana hidhaa jiru, walumaa galatti sabaa fi sablammoota biyya Itoophiyaa kana keessa jiruuf dhaamsee ati qabdu. Wallahi dhaamsi ani qabu tokkoffaa wanni kun. Duniyaa keessa jirra. Duniyaan daara ibtilaa'aati, bakka namni hundinuu itti mokkoramu, biyya ambiyaan hundi keessatti mokkoramanii dabran jechuu beekuu nu barbaachisa duraan dursee. Duniyaan bakka ibtilaa'aati, daaru imtihaanin wa ikhtibaar, bakka qormaataati. Nama qormaata kana dabretu jannata saniin milkaaya. Kanaafu dura aqiidaan nama asii achi socho'uun wanni aqiidaa namaatitti dubbisee aqiidaa kana nama daa'isu namatti argamu ilma islaamaatitti hin barbaachisu. Durri wanni inni jabeeffatuu qabu aqiidaa isaati bakka jiru. Yoo aqiidaan kee qulqulluu taate, ati akkuma miidhamtee miidhamtu, tumamtullee, hidhamtullee, duutullee karaa irratti duutu. Wanni hamaan kadhiirtillee dubartiillee eeggatuu barbaachisu, ati aqiidaa kee keessatti tuqamtee aqiidaa kee qilleensa asii achi daayisee galaanni dhufu kun fuudhee amba waliin si dabarsee yoo jedhe, duniyaallee halaakamte, akiraallee halaakamte hin eegi jenna obboleessa keenya, obboleettii keenya kadhagaan hundaanii. Isa lammataa, rakkinna sitti argame kana dura yaa Rabbii, nuti humna biraan qabnuufi malee, yaa Rabbi ati nurraa deebisee jechuu xiqqaa guddaan halkanii guyyaa salaataa fi halkan wayita lafaa ta'ellee ofiifillee kadhatuu barbaachisa, obboleeyyan ofiitiifillee kadhatuu barbaachisa. Yaa Rabbii, miidhaa jirtu islaama hundarraa kaasi, keessattuu kenna akkanatti miidhame kana miidhaa kana yaa Rabbi nurraa kaasi, yaa Rabbi misoomatti nuu jijjiiri, aqiidaa qulqulluutti nuu jijjiiri, biyya keenya biyya nagaatitti nuu jijjiiri jechutti namni martinuu kadhatuu barbaachisa. Akkuma san dhumarratti ammoo wanni barbaachisu, wanni dhufe marti dhimma dabartii, obsa Rabbi nu haa kennu jechuu, ofiillee obsuu, waan namatti gale san irratti obsanii akeeka irra jiran san, aqiidaa islaamaa, aqiidaa ahlassunnaa wal jamaa san qabatanii, isii san irratti obsanii asirratti illee irratti jiraatanii gaafa dabranillee isirratti dabruudha isaaniif dhaamaa. Dhaamsi biyya kana fakkaata. Barakallah. Jazakallahu khayra aljazaa, sheekha keenya Sheekha Khazaalii, galatoomii. Biyya Makkaarraa gaafii deebiin hojii godhu keetiif baay'ee galatoomii. Maatii ta'e keessatti Rabbi si haadhisu, akkasumatti illee ulamaa'ota sheekan akka keessanii hundaa'u xiqqaa guddaa isaan Rabbiin fayyaa haa kennuu fi insha Allahu biyya Makkatul Mukarramaarraa gaafii deebisaan hojii godhu keetiif galatoomii. Biyya Rabbiin subhaanahu wa ta'ala itti kakate, laa uqsimu bihaazal balad, biyya ambiyootaati, biyya islaamaati, tan qiblaa godhannee itti salaataa jirru, yaani tanagaa. Insha Allahu sheekha, baay'ee galatoomiin siin jaa. Rabbiin umrii si haa dheeressu. Insha Allah gama Skypeii tanaan yoo Rabbi fedhe torbaan dhufu walitti deebina, sheekan biraatii fi isiniif wajjin waa'ee hajjii kana akka malee dhibbarraa dhibbatti akka nu barsiiftan abdii qabna. Hawaasni keenyas gorsa kanarraa fayyadaman jeetiin abdadhaa. Galatoomi, sheekha. Galatooma isin jedha. Warra hajjii nagaan hajjee nagaan zambii isaa balleessaa isaa hunda dhiqatee galuuma hundaa Rabbi haa taasisu. Warra isin dhaabatin illee Rabbiin laaffisee fi dandeettii isaatiin maraas dhaabee harkaan hajjiidha, harkaan islaamummaa kana warra guuttatu hundaa'u xiqqaa fi guddaa hunda Rabbi haa godhu jenna. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya, gaafii deebisaan sheeka keenya qaalii Sheekh Kazaalii biyya Makkaarraa godhe armarratti raawwata. Hanga sagantaa biraatiin torbaan dhufu walitti deebinutti turtii gaarii. Warra hajjii mana Rabbii dhaqees Rabbiin nagayaan isaan haa deebisu, maatii isaanii keessatti, kan biyya teenyaatii fi kan biyya asiitilleen ja'a. Biyya teenyaas Rabbiin bilisummaa godhee Rabbiin nagayaan itti nu haa deebisu. Hawaasa keenya kan hidhamees mana hidhaatii Rabbi haa baasu. Kan muslimaatii fi kan Oromoo, sabaa fi sablammoota biyya sanii hundaaf Rabbiin mirga isaanii haa kennu. Kun kan daawwachaa jirtan Oromiyaa Islamic Television, ana Jamaal Sheekaati. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.